Adaadoo maal argatti kanarra? Dhiisii roobsan. Eenyuyyuu akka adaadoo komachuu hin barbaadu. Adaadoon biyyoo nyaattee na guddiste. Amber sirratti nama dabalu. Namoonni duraan sitti mufatan, namoonni duraan sitti haaran jireenya kee ammaa kan eenyummaa kee ammaa kan tola jedhan fudhachuudhaaf yeroo dheeraa sitti fudhachuu danda'a. Sichis qormaanni guddaan na eeggatu sadha roobsa. Ani gaafa si faana ta'u waan hunda akkan argadhetti, waan hunda akkan qabutti, nama guutuu akkan ta'etti natti dhaga'ama. Sinaan daa'imni meelaalaan garaatti baattu kan kootu jedhee yeroon itti dhaadataa ture gaafa Adaadoon jettu achumaan mirkaneeffate. Ishee waanuma hundumaa laaltee miti. Ati waan tokko godhe yoo jette waan ati godheette san qofan godhuu danda'a. Dhiisii soonaan jette dhiisuu hin danda'a. Naaf jiraadhu bareeda. Ani waan jiru osoo addaan hin baafatiin firaa'oleen jireenya kanatti nuuf. Lakki. Angaruu tasumaan amanu. Wanta isheen mana keenya goote soon beeku. Wanta isheen firoo irratti hojjette soon beeku. Wanta isaan siinanii wajjin irratti hojjetan soon beeku. Otuu wajjin nyaannee dhugnu wanta isheen dudduuba keenya deemte soon beeku tasumaa isheen amanu. Yaa gowwaa si duubaan bowwaa jedhan. Meelaalaatu badaka. Maaliifan hin gadduuf maaliifis garaan kun arraafamuuf daa'imni isheen garaatii qabdu kan kooti. Meelaala ammas jireenya maatii keenyaa diiguudhaaf dhufte. Tasumaa siin milkaa'u. Addunyaan kun bu'aa hojii ilma namaati. Gatii dadhabbii isaa. Namni lammii irraa fagaatee biyya isaa irraa godaanee ogummaa fi dandeettii qabuun jireenya isaa jijjiiruuf tattaafata. Qaamaan ammam yoo fagaates yaadaan biyya isaa jira. Maatii koo jechuunis waan qaburraa hiree miira jaalalaatiin dirqama isaa baha. Eeyyeen bakka kamiyyuu jiraanne dirqama keenya baachuu ni dandeenya. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnate. Maali roobsa maal taatee miirri kee sirrii miti. Meelo. Bilisee dubbisiin ture. Garuu eeyyamamtu miti. Waan duraanii uumameen hagammaa aartii jirti. Miira ishee nan hubadha. Wanti uumame salphaa miti. Garuu roobsaan namni oolee gaafa bulu yaada isaas hin jijjiira. Waan gaarii yaaduu jalqaba waan ta'eef mee xiqqoo yeroo kenniif. Meelo. Garuu wanti akka duraanii garuu lammaffaan uumamu jechuun koo
Firaawwan lammi fammiitu. Roobsan, atis nan amanne jechuudha. Madaa koo garaa koo hundumaa banee sitti madhe. Kana hundumaa godhe. Kamti na amanuu dadhabde. Garuu maaliinis na amanta. Akkamittis na amanta. Beektaa yeroo tokko tokko namoonni sitti dhiyoo jiran maatiin kee firri keetu sin hubatin ba'aan mana ga'u baachaa jiraachuudha. Duutee obbaafachuu wayya. Isatu qabbana qaba. Please lammiffaa akkasitti hin dubbatin. Ani biliseetu maatii keenya akka maatii keetiitti yaadii waan maatii keenya diigurraa nu eegi waan naan jetteef malee ani duraanuu si amaneera. Please lammiffaa akkas hin jedhin. Garuu waan hundi keessan beekuu qabdan. Yaadan amma yaade kun hin milkaa'u taanaan namni tokko jagoon argu. Namni tokko. Ani yaadni koo waan hundumaa sirreesse. Ija koo ishaan argee daa'ima koo qananii bakka guddisu. Kun hin ta'u taanaan garuu wanti hundumtuun dhumata. Dhaabbataa asumatti. Tole miidha. Please akkasitti yaadin. Na aman. Wanna hundaanan sirreessa. Waadaan siinseen. Irra deebi'ee bilisee akkuman ta'u ta'ee waanumaan godhee nan amansiisa. Ati garuu of tasgabbeessi tole. Amma kam. Amma jalqabe. Of tasgabbeessi. Waan hundaan sirreessan akka amanii tole. Galatoo. Amma deemuun qaba. Ati seenii boqo. Maaliif akkan dubbii kana shakkii garuu ni beektan ta'e? Dogoggorri duraanii deebi'ee akka nuumamnuuf jedhee. Nan beeka bilu. Garuu miilaalaan tootaalii jijjiiramtee jirti. Waan hunda dabaafadheera na amani bilu. Erga jettee si nama. Garuu dubbii sobaa xiqqoo tokko dhageenye jennaan dubbiin kun bakka jirutti akka dhaabbatu hin godhu. Anis dogoggorra akka uumamu barbaadu. Ta'uu baannaanis dhiifama ol gaafatanii walirraa adda ba'uun isaanis furmaata tokko. Waama fedheefuu miilla. Galatoomii waan tolee naan jetteef. Homaa rakkoo hin qabu.
Biloko wanti sun hundi ta'e deebistee na argachuu keetiif baay'een si galateeffadha. Meeluu, inni guddaan ati nagaa ta'uu kee inni kaan yeroo isaatti sirrata. Laali Biloo. Anamma meelaalaati dur beektu miti. Gargaarsa keen barbaada. Waan hundumaa sirreessuun barbaada. Roobsan sitti meeraan jedhee naman. Meeluu, wanta sana hundumaa na sirreessa jettee yaaddaa? Nama baay'eetu sitti gaddi, wanta baay'eetu babbade. Wanta sana na sirreessa jettee yaaddaa? Maasiif beektaa Bilu. Ani ifatti lama taanii yoo gargaar waan hunduun sirratan. Akkas ta'e yaadan. Dhugaadha Biloo. Isin na gargaarnaan waan hundumaa nan sirreessa. Wanti hundi badeera kaleessa. Har'asa kaleessaa duubatti deebi'ee sororsuus sirreessuus hin danda'u. Kana homaa gochuu hin danda'u. Biloo kan sichiitiif garuu aadaan siif gala. Kan sichi irratti dogoggorri tokkoon uumamu. Waanan balleesse. Waan babbade hundumaa deebisee sin kiisuun barbaada. Keessumaa firoo kiisuun barbaada. Meeluu, dubbiin firoo jira akkasumas immoo kan siinan jira. Isa kam garamitti sirreessita? An garuu wanti biraan duubaan akka hin dhalanne sodaadha. Biloo, ana kan na dhukkubu kan firoo qofa. Kan isa kaanii dhiise. Firoo kiisuun barbaada. Carraa kanaa qofa na eeyyame. Roobsan kana irratti qofa na gargaara. Ni biraa darbeera. Amma waan ittiin na amantan hin jiru. Gochi koo hundi badaadha. Seenaan koo hundi badaadha miti. Biloo garuu carraa tokko naa kennaa. Firoo kiisuun barbaada. Maaloo. Tole, Meeluu tasgabbaa'e. Naaman waan hundaan sirreessaa. Bilu, akkuma yeroo darbe yaasofnetti haalota sirreessuudhaaf hojii keenya jalqabuu qabna. Tole? Meeluu, please of tasgabbeessi, tole? Biloo, baay'een si jaalladha. Ati nama gaariidha. Qalbiin keessi qajeelaadha. Qajeelummaa kee irraa waan baay'ee baradheera. Baay'een si galateeffadha. Baay'ee. Tole Meeluu, ani baay'een si jaalladha. Akkanatti fayyaa keenan argadhee yaadeen beeku. Baay'een si jaalladha anis. Meeluu tasgabbaa'e. Haalonni akkasitti nafaan hin sirreessu, tole? Bareedduu koo. Oka. Amman qubeellaa harka keetirra kaawwadhee ifatti haadha manaa koo ta'uu kee mirkaneeffadhutti baay'ee muddama. Ani yoo gaafa cidha keenya uffata akkamii akka uffannutu akkam guutuu na dhibbisaa bule. Ankee immoo adduma guyyaa cidhaatu murteessine lafa jala uffataaf dhiphattamu. Isa qofa see taa'e. Gaafa wal qabanii keessummoota dura seenu jechuudha. Sirba akkamiif akka sirbaa ol seenu. Sirba maalinaa sirbita garooti. Bilu, tinaguma miti garuu. Maaf na gaafate? Ani beeku baay'ee sodaachaa jira. Ahaa, mucittii kana maaltu akkas jarjaru saattee sodaachaa jirtani? Sodaatiin bareeda. Sodaatiin. Maraattu wayi. Ani bardafee haadha warraa keessiif ta'uuf jedheeni. Isa gaarii goote. Garuu yeroo hundoota akkatti bareeddee kofaltee taphattu baay'een sodaadha.
akkasumas immoo baay'een gammada. Ani yeroo hundumaa yeroon si argadhu baay'een gammada. Galatoom bareedu. By the way, Hiro, kana booddee dhimma meelaala wajjin qabate lammaffaa siinaan wajjin akka walitti barbaadu. Ani maqaa meelaalaatti kaasee beekaa? Ani bar gocha isaa laalee miti kanani isa tuffadhe isa dhiise. Gaarii goote Hiro. Silas nama balaa nama barbaaduuf sababa umur irraa fagaachuu wayya. Sina yeroo hunduma sababa barbaade si waliin barbaada. Si gidduu kana maarbii jamaatti qabsiisaatti. Akkam? Waan balleessitee taaqamu? Okay. Moonetti deebisee mana baasee kan jette saniif ta'inna? Isa miti. Waa meelaalaati. Meelaalaan bakka jirtu beekamee moo? Miti isa miti. Meelaalaan akka isheen ulfoofteertu gaafan itti nu gammachuudha. Harmeen maraatti kana dhaga'uun barbaadu naan jettu sitti fakkaata. Siinaan kana agama amantaati. Akkamitti namani? Akka nama hubateetti waan hundumaa fageessanii yaaduun gaariidha. Tarii maaltu beekaa? Meelaala yaada ishee jijjiirtee dhuftee dhiifamas gaafatti ta'a. Ati immoo dubbii du'ee boollaa kaas ta'e. Ani bar ishee dagachuuf yaalaan jira. Dhiyootti immoo naaf milka'a. Maal? Maaltu siif milkaa'aa firu? Maal citiin hin beekne jirama? Nutti mika. Irrifatina. Awwaan biraan jenne. Kana biraan immoo roobsanii wajjin osoo hin mari'atin waan murteessuu hin qabu. Kanan jechuu barbaade waa'ee meelaalaa dagachuuti. Okay. Akkas taanaan bareeda. Ani kan jedhu meelaalaa guyyuma tokko abjuudhaan inni argitee beektu? Roobsa. Maal kudhan meelaalaa jetta? Situ abjuudhaan argee? No. Yaadumaan kaase. Yeroo sana anis meelaalaan sirriitti hojii haasofnatu. Wanti tokko naannoo waan hundumaanatti miti. Namichi badhaafamtu sanatu nu gidduu galee jireenya koo jeeqame. Namni namichi sana carraan argadhe kan amma isheen jireenya koo jeeqiyoon dhiigan boonsisuu ta'e firaa. Siinaan namaa wal lolu furmaatan ta'u. Nama agas mara jaallattee karaa kanaan dhabdee al takkaatti dagatte jedhee yaadu. Dhugaa isaati. Meelaalaan baay'ee garaa nama nyaatti. Garuu firoo akka tasaa ta'e meelaalaan dhuftee osoo dhiifama si gaafatte akkam goota? Jirana maal taate ni gaaffiidhaan na mudditu. Naan galle. Dhugaa isheeti baay'ee. Mee maal goota? Isheen dhuftee dhiifama si gaafate. Dhugaa dubbachuuf angadoon ittiin qabanne. Isheen nuti lubbuudhaan jiraattu malee dhimman dhiifaman gooneef hin jiraatu. Garuu walii wajjin jiraanna wanti jedhamu tasuma akka ka'uun barbaadu. Xaxaa kana hunda keessa kasi galchee immoo meelaalaadha malee namni ormaa waan si godhe tokko hin qabu. Maal jechuudha? Maal jechuudha yeroo isaan? Haadha manaan jaalladhu na jalaa fudhateen wanta tokko namatti mana dhaggeeffatu. An akka obboleessaatti akka duundumaatti kana na biladhu si yeroo isaan. Dhiirri gaafa dhalatee du'e maal sodaata? Siinaan Sababni isaa daa'ima nama guddisuu hin barbaadu. Tole haa ta'u. Mee maalumaafuu oduu haa jijjiiru. Waan hundumaa Waaqayyo beekaadha. Haa ta'u akkam gootee dhimma deemteef? Xumureen dhufe. Anis dursee waan hin xumureef akka sirra akkasii beekamtu. Haaluma salphaa ta'e nan xumura. Gaariidha.
Tole bilo. Akkam reeboona hojii waloo isaa jirtu miti. Sirriitti malee feenu. Boonaan nama gaarii. Siinaan garuun salphate. Silaanni bar biliseen ofuma isheetiif suuraa na wajjiniin kaatee jedhee maqaa na balleessuuf ture. Firoon immoo gamna mitiire. Maal godhe firoon? Hoteela deemi. Guyyaa gaafa akkasii hoteela keessanitti namni balleessaa balleessee jira jedhee sekuriti kaameraa bansiisiseeti boonatti agarsiise. Sanumaan boonaan ilaalettis gabbaa'e. Yaasinaan argiteettaa hojiisaa. Sammuu isaa nagaa miti jechuudha. Karaa meelaalaatiin karaa keetiin dhufee gaafa dadhabu immoo karaa badiitiin dhufe. Ati of eeggadhu ishee. Bo, hawaayyuun fidu. Ofuma asiifachuu utaalaan. Ni agartamoo yeroo dhiyootti yoo inni maraatiin. Maraatiin? Maaliif maraati? Maaltu isa maraati? Inni icciitiidha dhiise. Yeroo yeroon goosittan dhima. Icciitiidha gaafa jedhu. Kanaaf icciitii wal dhoksuu jalqabne moo? Lakki waa'ee kiyya miti bara waa'ee nama biraatiin. Maal rakkoo qaba yoo natti himte? Feenu. Icciitiidha garuu nama tokkotti akka hin himne tole. Dhugaa biluu nama tokkotti hin himne. Maal sitti fakkaate? Bilbila hojiiti. Dubbiseen dhufe. Rakkoon qaba. Hello. Lakki wanti haaraan ammaaf hin jiru. Yoo jiraateen bilbileen sitti hima. Irbaata nyaachuun baay'ee koo waliin. Feenaa waliin. Tole naaf gala. Eenyuttuun himu? Homaa nan jeeqne. Tole nagaa ta'e miilaala. Seegaan jira akka kanatti himtuuf. Xumurteetta miti bilu. Dafiqaa. Dubbiirra raastee deemte sana amma xumuratti godhu. Kanuma bar. Jara tokko wajjin biizineesii wayii jalqabna waliin jennee turre sanumaaf wal beellamne. Kanuma iccitii natti jettee na dhoksuuf turtes. Kanuma. Tole rakkoon qabu. Sin dirqamsiisu natti himu jedhe. Guyyaa biraa natti himu. Feenuu. Maal ta'uu keeti? Tole baay'ee gaarii garuu waan isiniin jedhu baay'ee of eeggannaadhaan socho'a. Dogoggorri tokko akkanuma. Moonet naa gala akkan si aarsee garuu dhiifama naa godhe biliis. Mee bakka kiyya bu'iitii ilaali. Osoo si ta'e maal gochuu dandeessa? Bakka kanatti akkaayyuu natti dhaga'ame. Haalonni sirriin jettee of dagachuu hin qabdu. Sirriitti hordofuu qabdu. Lafa ol ka'ee ililchee harka walitti reebee meelaalaa kennan keessa jirta miti siifan. Maal jechuudha sinaa? Waan ta'es rakkisuu barbaadeen ture. Maal ture? Hiriyaa kiyya tokkotu sagantaa wayii qaba ture. Achirratti kophaa koo deemuu hin barbaanne. Maree maaliin aan qaba? Moo erga yoomina waliin walgahii taa'een? Akkan shakkutti garuu adaada waa'ee meeluu waan nutti himnatti fakkaata. Araara? Boollatti gad araarame.